Kanaaf yaa Oromoo dammaqaa hirriba keessa. Yaa Oromoo dammaqaa. Lafti keessan osoo isin agartan daangaa hundaan cicciramee mammaaksi Mallas Zeenaaዊ ሰፊውን ክልል እናጠባለን ሰፊውን ህዝብም ደግሞ እንቀንሳለን ቁጥሩ ዮኪን ሞቱ አናሳ እናደርጋለን አክ እንጀደሱን ዱቢን አመ ድሬዳዋ አራዴምቱ ዱቢ ወሎ ረት ደምቱ ዱቢ ናንዶ ገሞጂ ባለት ደምቱ ዱቢን ሞየለት ደም አጅሩ ኩን ሁንዲሳ ወልቀበቴ አገርሲሰ ጉዳይ ወለጋ ደበለቴ ይቹ አማራን ናኖ አማራ ከነ ወፍደተን ናኖ ጉባ ፍንፍንዴ ከናን ገራ ደብረ ብርሃን ዮኪን ሞቱ አዳማ ዳፊ ናኖ ሱሉልጣ ከነ ጅዱዳን ገዲ ዱፋረን ጀሪኩን ናኖ እንጦጦ ጅዱዳን ሃንገ ፍንፍንዴ ትት ኬኛ ተራ ኬኛ ሚሶምቲ ቆፍቲ ማነ ኢጃሩን ከራ ኢጃሩን ቆፍቲ ገቲ እንቀቡ ዳንጋ ኦሮሚያ ከበቺሳ ወሪ ሀዳ አንጎ ሀርካ ቀብደን ሴናን ከይሲን ጋበቱ ዳንጋ ከሌሰ ኦፒዲኦን ቲፒኤልኤፍ ኤርገማቲን ከበቺስቴ ሀዳሞ ኦፒዲኦን ኢሳን ቦዳ ኢሳን ሰንበከራ ኢብደኒ አንጎን ኢስነር ከጨራን ኢስን ከነመ ዳንጋ ኦሮሚያ ሀርዳ ዲና ፉደቺስ አጅርተን ከን ዮ ዱገመት ሐዋሳ ኦሮሞ ወልጀለ ካስተኒ ኡመተ ኦሮሞ ወሊን ደመክስተኒ ዳንጋን ኦሮሞ አስጀተኒ ኦሮሚያ ዮ ከበቺሱ ባተን አካታን አመይሲን አንዲት ኢትዮጵያ ጀተኒ ሀዊተን ኢትዮጵያ ተክቲ የተኒ ሀዊተን ጉያ ኢትዮጵያ ተክቲን አከሽን ጀተን ሰነት ኢጃርተን ጉያ ስርነ ፕሬዝዳንት ኢስን ሀዊተን ሰኒን ቡልተን ጉያ ኦሮሚያ ዲግደኒ ኦሮሚያ ባሃ ኦሮሚያ ኢትዮጵያ ባሃ ኢትዮጵያ ዲያ ኢትዮጵያ ግዱገላ ኢትዮጵያ ካባፊ ካባ ባሃ ማል ጀተኒቲን ኢስን ዲግደን ንገርተን ilmaan ኦሮሞ ጉያ አዲዳን ወራቤስኛታ ጉያ አዲዳን ማይኖሪቲን ኢትተበቲ ያ ኦሮሞ ደመቂ ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላህ ያ ኦሮሞ ደመቂ ዳሎተ ቂቂ ኡሚ ዳሎተ ጉማ ኢሳ ባፈቹ ደንደው ilmi abbaan isaa ajjeefame gumaa isaa hanga baafatutti ilma rafne uuma. That is the only way we will get respect. There is no democracy that gives Oromos respect. Beka kijiba kun hin agarre democracy jedhame kabaja Oromo torat hin agarre injiru inni bira mootummaa biyyattii sanaati wontan siidam yoo dhugamatti saba kana kan jaalattani yoo dhugamatti biyyi Oromiyaatun akka jiraattu barbaaddani marii babal'aa gaggeessa akka Oromootti mariilee gurguddaa akka Oromootti gaggeessa. Oromoon fuuldurri keenya maal ta'uu qaba? Oromoon garam deemuu qaba? Oromoon maaltu isaan mala? Oromoo maaltu as deemaa jira? Oromoo maaltu irraa achi deemaa jira? Kan jedhu kana biyya keessaa fi biyya alaatitti illee marii babal'aa marii hayyummaa qabu. Marii namni bilchaate gaggeessu ka ulee fi arrabaa fi killeen akka kaleessaa walitti hin darbatan gadi ta'a gaggeessa tokko kana. Lammaffaa diyaaspooratti kabajaa hora. Isin diyaasporaan aangoo nurraa fudhata jettanii osoo diyaasporaa dhiibdan diyaasporaan ammoo isiniin diina osoo ta'u irra garaa isaatiif bulu malee jechuudha. Kashalabboota garaadhaaf bultuu hin taanen kashalabbeeta asii ofii jiruu ofii jiraachuu dadhabdeetiin gara biyyaa deebitu. Isin asii achiin magaalaa keessaa fi baadiyaa keessaa fiddanii barsiisan malee lammiileen Ameerikaa lammiileen Awurooppaa keessa jiran dhalattoonni biyya sanaa warri ta'an Oromoon jechuudha. Walitti deebistanii yoo lammummaa Oromummaa isaa respectful jechuudha. Kabajaa olaanaadhaan jechuudha. Dhalattoota Itoophiyaa osoo hin taane isin lammiilee Itoophiyaati jettanii kabajaa yoo itti godhuu isin hin dandeenye taate dhugaa isinitti himaa bakki isin geettan hin jiru. Umrii lakkaachuu dandeettan hanga feetan deemuu dandeettan ni gartu. At some point mootummaan isin kuffisee isin boodaan dhufu yoo Amaara ta'e ni agartu. Diyaaspooraa Amaara jiruutiif lammummaa lammaffaa yoo hin kennin citizenship dhugaa akka hin har'a isin maalidha? የኢትዮጵያ ተወላጅ ጀተን ኑቲ ለሚ ብየ ሰናፍ እንጀን ኑቲ ኦሮሞodhaaf እንጀን ኑቲ ለሙማ ኢትዮጵያ ኢስን ኑፍ ከንተን የነ ኢስን አሞ ኢስን ለሚ ኢትዮጵያቲ ሚት ብየ ከናዩ ሰሩ እንደንደተን አከበር ባንደ ኢስን ዲለ ለሚ ከሰል ብየ አከ ኢትዮጵያ ለሚ ኢሲቲፍ ከበጃን ቀምን እርግና ብየ አከ ኢትዮጵያ አዱኛተን ይመላላ ሶማሌን አሜሪካት ለሙማ አሜሪካ ቀበቴት ብየ ገለ ብየ ቡልቹ
sodaa tokko malee akka lammii isaatitti biyya san seenee ba'a. Whereas Oromos, whereas Ethiopians, warri jedhaman kun ammoo Itoophiyaa yoo seentu biyya itti dhalatte biyya handhuurri kan kee itti awwaalamte keessatti ati lammii lammaffaa taata. Lammiin Ameerikaa tokko namni Ameerikaa irraa bahee iddoo kamittuuyyuu ilmoo yoo argate iddoo kamittuuyyuu lammiin sun ilma Ameerikaa tokko yoo deeme kabajaa lammii biyya Ameerikaa keessa jiraatuutiin qixa qaba. When it comes to Ethiopia, the bullshit mind of politicians, bullshit, isa ajaawa xuraawaa bi sammuu dhiqamuu qabu kan hooggantoonni siyaasaa Abiy irraa kaasee hanga biyya sana keessa durillee bulchaa turtan lammiilee biyya keessanii sababa lammiilee biyya biraa ta'aniif sababa paaspoortii barbaadanii akka barbaadanii travel gochuu mirga qabaniif silaa acabacabdanii baga kan argattan. Paaspoortii Itoophiyaa baatanii akka barbaadanitti biyya garaagaraa dhaquun hin danda'amu, bararuun hin danda'amu, deddeemanii dalagachuun hin danda'amu. Baga paaspoortii Awurooppaa argattanii, baga paaspoortii Kanaadaa argattanii, baga paaspoortii Ameerikaa argattanii bararuu dandeettanii Itoophiyaadhaaf ammoo koottaa dalagadhaa akka feetanitti hojjedhaa biyya tana guddisaa osoo jettanii. Itoophiyaan wanti amma isin magaalaa keessatti bakka tokko tokko eegaltan hedduu guddachuu danda'a. Hanga waan kanan goonetti wadhaa dhageeffadhaa waan amma isinitti kun namaaf hin galu. Waggaa lama sadii booda isinii galullee hin danda'u. Hin danda'u. Trust me. Somaaleen wanti isin gootu isinitti maa dhageeffadhaa. Keeniyaa amma bitaa jirti Somaaleen. Keeniyaa keessatti manneen isaan ijaaran, fooqiin isaan ijaaran, almost it is the second Somalia jechuu dandeetta. Second Somalia. Itoophiyaa keessatti Finfinnee dabalatee Somaalonni investimentiin isaanii baay'ee gurguddaadha. Akka ajaa'ibaatitti deemee jira. Oromoo hoo. Oromoon sababa biyya isaa keessatti kabajaa miti. Qe'ee isaa keessattuu investi gochuu sababa hin dandeenyeef Oromoon waan qabullee kan qabnellee walittillee darbatanii kophaa isaallee biyya san keessa galee waa hojjechuu hin danda'u. Warra garaadhaaf bulu malee. Hattoota malee dhugaa walitti himna. Hattoota garaa malee. Namoonni dhugamatti osoo walitti dhufanii waa warshaa dhaabuu danda'an. Baankii ijaaruu danda'an. Baankiin shaggari kan diyaaspooraan arsii jalqabee eessa hafi? Eessa seeni? Eessa dhaqe? Eessa jira? Hayyoonni godinaalee Oromiyaa, hayyoonni Wallaggaa, hayyoonni Jimmaa, hayyoonni Arsii, hayyoonni Harargee warroonni dhugamatti biyya sana jijjiiruu danda'an. Kanneen dantaa yookiin isinirraa waan akka hin barbaanne biyya sana galanii dargaggeessa sanaaf hojii uumuu danda'an. Osoo isin lammiilee diyaaspooraa biyya keessa jiran lakkisaa rakkootu biyyaa isin baase. Jibbiinsa siyaasaa kaleessa ture. Kan Oromoo gabroomse, kan Oromoo ajjeese, kan Oromoo qe'ee isaa irratti salphise biyyaa isin baasee lammii Ameerikaa isin godhe yookiin lammiilee biyya biraa isin godhe koottaa galaa isin lammii keenya jettanii hanga kabajaa itti horachuu waan isin dandeenyeef jechuudha. Oromoon biyya alaa taa'u taa'ee isin laalaa jira. Yoo danda'e ammootu diina isinitti ta'a. Amma isinitti hin fakkaanne. Oromoon biyya isaati jechaadhaaf. So yeroo Somaaliyaa keessaa dhufee namni Itoophiyaa keessatti investi godhu Somaaliyaa keessaa dhufe jechuudha. Yeroo Somaaliyaa keessaa bahee namni Keeniyaa keessatti investi godhu isinumti aangawoonni Oromoodhaa ka hadha aangoo irra jirtan kan kaleessa TPLF biyyaa yaaste kan kaleessa Amaarri biyyaa baase koottaa galaa lammummaa lammaffaallee isinii kennina namni isinii dubbatullee hin jiru koottaa biyya keessa misoomsa dargaggeessa Oromoo kan qe'ee isaa irraa buqqee biyya namaatitti baqatee biyya namaa Arabaa keessatti mana hidhaatitti Yemen keessatti muka keessa wal fixaa jiruu fi rakkachaa jiru kanaaf hojii uumaa jechuu maaltu isin dhoorge. Har'a Dirree Dawaa keessatti osoo diyaaspooraa hundaa qulaan bantanii fooqileen Oromoo hedduminaan ijaaramu. Hedduminaan ijaaramu. Garuu sababa mootummaan kun diyaaspooraa Oromoo akkuma TPLF kalee fi Amaara kalee waan jibbitaniif jaalala waan isin hin qabneef kabajaa waan isin hin qabneef diyaasporaan Oromoo har'allee warra lafa xixiqqoo isinirraa barbaadu malee warri humna qabu tokkollee gara biyya keessanii yaadeen jiru. Hin yaadu warri humna qabu. Warri silaa waa hojjechuu danda'u. Warri hojii maal akka ta'e beeku tokkochi durriyyee fi kashalabbeedha gara keessa warri gale. Dulloota warra xurataan jiraattuudha warri gara keessan gale. Dhugaa walitti himna. Kanaaf Dirree Dawaan tun yoo hadha Dirree Dawaa magaalaa Dirree Dawaa yoo qorattan fooqiin Oromoo meeqa jira? Fooqiin Somaalee meeqa jira? Fooqiin Amaaraa meeqa jira? Fooqiin Guraagee meeqa jira jettanii lakkooftanii beektuu?
namni qabeenya hin qabne jira keenya. Namni gamoolee gurguddaa hin qabnee fi waan gurguddaa biyya takka keessatti hin qabne salphataadha. Abbaa biyyaa ta'uu hin danda'u. Hoteela ilaal magaalaa jiru hundatti Oromoon hoteela hin qabu taanaan hoteelli kan Guraagee, hoteelli kan Sumaalee, konkolaataan kan nama biraa yoo kan ta'u taate eessa jiraree Oromoon? Maal qaba magaalaa keessaa Oromoon? Ergamtuu ta'uu malee hoteela namaa seentee nyaachuu malee Oromoon maal keessaa qaba? Kanaafi mootummaan OPDO amma jirtan xiqqoo dammaqa. Mootummaa abbaa duulaattu isin caala dhugaa isinitti himaa. Abbaan duulaa at least yeroo aangotti dhufe yeroo magaalaa keessatti magaalaa Qinijjii tarkaa fudhatte magaalatti Oromoon akka galu godhe. Isin ammoo maal gootan? Oromoo abbaan duulaa gara magaalaatti galche maqaa master pilaanii moo maal pilaanii what do you guys call it? Corridor limaat jedhuun Oromoo diddanii magaalaa ariitan. Guyyaa filannoo yoo kuftan Oromoo magaalaan kottaas galaa jettanii kadhattu. Oromoo har'a magaalaa irraa isin diigdan. Mana Oromooti kan diigame. Qe'ee Oromooti kan isin diigdan. Guyyaa filannoon dhufu eenyutu isin filaadha. Guyyaa filannoon dhufu mee sabab namni magaalaa isin irraa diigdan kun baqatee baadiyyaatti deebi'ee akkamiin isin filanne? Akkam ta'uu barbaaddan? Maaliif achi fageessitanii waa yaaduu dadhabdan? Yoo mana asiin diigdan asii diignee irrattanii asin lafa kennitanii fi magaalaa san keessa maaf hin qubsiisne? Weeraas naannoo shan irraa garuu waraqaan eenyummaa ka addaa bahee fi magaalaa hundatti naqamaniiti magaalaa boordarra irra jiran baadiyaa boordarra jiran filannoodhaaf qopheessaa jiran. It's super easy isiniif fakkaata. Riferendamiin kamuu osoo gaggeeffame daangaalee Oromiyaa hunda isaanii akka yeroo Junaydii Saaddootii miti amma isin mo'atu dhukkee isin irraa kaasuu riferendamiidhaan. Including Baabbilee fi Gursumii isin jettanu. Hin sodaadha jaarsooyyuu. Bagammoojjii araddaalee baadiyaayyuu hin sodaadha. Kanaaf yaa mootummaa aangoo rabbiin sitti kennee yeroodhaan yeroon kun si harka galte hirriba keessaa ka'a. Dammaqa. Ummata kana magaalaa keessa mana irraa hin diigina. Amma maal dhageenya? Haramaayaa ganda hunda diigan. Diigan maal kennitaniif? Mee chaalenji isin goona. Haramaayaa yoo qonnaan bulaa manneen san hunda diigdan maali wanti isin hiyyeessa sanaaf laattan? Isin hiyyeessa keessan yeroo filannoo deemtan akkamiin namni nama darara? Yeroo Direedawaan alagaan diinni teenna jedhu isin ammoo Haramaayaa keessaa nama diigdanii yoo yaastan maali wanti isin barbaaddan jara keenya? Jarana mootummaa gifaa baloo malee mootummaa haqa Oromoon agarre. Mootummaa yoo alagaan diaaspooraa sababa diaasporaatiin alagaan yoo Oromoon gara biyyaa gale biyyattii san keessa investi godhatteetiin dhiibdu har'a isinillee yoo ka dhiibdan taanaan rakkoodha. Kanaaf OPDO yoo sooqiddi dantaaf mi'aaye jedhanii OPDO isiniin jedhan because PP illee ofiin jedha isin OPDO makaleessaati. OPDO makaleessaa sanillee wayyaamu. At least daangaan hanga cinaaksan kabajamee ture jijjigaan illee fudhatamtu. Har'a garuu Direedawaa irratti ifatte jechuudha. Sababa mootummaan biyya keessan bulchu Abiyyi Ahmad Direedawaan qaama Oromiyaa turte sababa jedheef shoorar keessaadhaa hanga jedhamu geettan. Taraa gillasam. Sareen takka lafaa kaatee I don't care. Osoo Oromoon nama kanaan waa jedhe dhugaadha. Osoo Oromoon nama kanaan waan jedhe dhugaadha. Garuu yeroo sabni tokko shanaffaa Oromoo hin taane mootummaa ma'ani Oromoo ofiin jedhuun shoorar keessaadhaa guyyaa jedhu maaltu isin yaafe kanaa ol? When the terrorists call you, you are a terrorist. Eessatti Oromoon terroristii kan ta'e beeku? Eessatti Oromoon shoorar keessaa kan ta'e beeku? I don't care waan fedhe haa ta'u. Miseensa Oromoon ergamtuu turte. Eenyuuf Miliinikiif illee goobana ergamaa ture. OPDO'n TPLF ergamaa turte. Har'a isin eenyuuf ergamtanii? Bicuun barsiisituu isinitti battu. Saba kana mataa gadi cabsitan. Magaalaa Direedawaa keessatti ifatti taa'anii yoo ejjennoo akkasii isin irratti baasani, where are you guys? Eessa Oromummaan isin odeessitan kun? Kanaafi
mee itti yaada.